Iyyaa Haye bakka nu dhiisti yaa yaa. Haa cufadhu bakka itti. Ishi dhiifama. Saba. Salaam alaikum edhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa shamaa akka funee daawwattootaa ibsu obsi akkam jirtan nagaa qabdan obboleeyyan kiyya akka nagaa qabdan abdiin qaba. Viidiyoo biraatiin dhufee jira. Viidiyoo nan har'a qabadhee dhufe kun inni maal yoo naan jettanii pirankii ibsa irratti hojjechuuf deema. Pirankii naan hojjechuuf deemu. Isanti ni hima yoo isanti mee akkam pirankii naan hojjechuuf deemu pirankii baay'ee takka hardidha. Garuu duraan akka yaadee paastaadha wajjin akkas akka wanni oowwan irratti jikkatee akkas fakkeessee wanni piraankii isa gochuuf ture garuu nyaata jechuun haraam waan ta'eef kanaafiyyuu maaliin godhaa bishaaniin dalagaa jechuudha. Viidiyoo kanaan gadhumatti daawwadha. Chaanaala keenyaaf haarawaa taatan subscribe ishee jettu diimtuu kana tuquu hin irraanfatinaa isaaniin jedha. Like illee godhaa viidiyoo kanaa. Kaamera kiyya akkamitti akka dhufadhee jiru isaan agarsiisa. Ani nyaata dhaabu jira, nyaata dhaabu deemu jira. Na ibsaan dammoo wanaa biti jedheenii deemee jira. Supermarket argadhee hanga inni dhufutti jechuudha. Piraank kan ragguudhuuf yaadee jechuudha. Kaama waraabuun inni jiru bilbila isaa inni as taa'eeti deemee kanaaf. Guys, piraanki kun piraanki amazing ta'uu isaa wajjin ilaalla jechuudha. Kaamera kee akkamitti akka dhufadhe isin agarsiisa waliin jira. Nyaata dalaguu fi akkamitti qopheeffadhee jira. Bakka kun kaameraan kee achi keessa dhokatee jira. Yeroon kaanis akka jedhee yaadu yoo akkas godhe si dhumatte jedhiin gaa arra jedhee naqamoo yookiin bishaan irra naqamoo. እና agam takka nam rifachiisa jechuun yoo akkas bishaan oowwan isanirra jigatee yookaan wanti oowwan isanirra jigatee naf keessan akka inni godhu ni beektanii garuu taa'imii sanarratti dafee madaasuu waan hin dhufneef jecha mee waan inni godhu walumaa ilaallaa na waliin tura hanga dhuma viidiyoo kana like kaamera kee bubbifadhee ibsu piraanki godhaa jechuudha gaayis. Hanga dhuma viidiyoo kana na waliin tura itti kan isin jaaladha. Guys, this video I'm Ingiliffa na jechisiis maaf akka ta'e garuu hin beeku. Allah ilaazim. Qabbanaa jira. So guys, nyaata dhaabu kennaa in eegalla. Akkamitti eegalla ni mul'ata jedhee abdiin qaba. Yoo iddullee mul'anne akka inni yeroo dhufu mul'atuuf akkasittiin godheetiin kaameraa lafa godhadhe akkasii. So guys, jaarsa keessanii jechuudha. Nyaata babbareeda, nyaata gaarii dhaabuun dirqama keessanidha. Kuni gorsa obseen isaniif kennite. Har'aa ibsaa maal akka nu godhu wajumaa ilaalla na wajjin turtanii bitaa. Wallaallu taa. Taphattiin jira. Like godhaa. Yoo isantti tolellee share godha saniin hin jedhu share namni walii godhu iyyuu hin jiru. Maaf akka ta'e garuu hin beeku. Guys. Allah gubadhee boo'utti jira. Ati dubraa miti jettanii na arrabsina. An dubra. Dubra lafa isaa dubra qaalii. Abbaan of hin faarsuudhaan illee of faarsee boodarra dammoo. Hacaaluu koo hin bu'inaan jettaare. Maafan boodisa. Jechuudha. Kilaash fanni fannee falmachuudha. Guys, namichi turee jira. Waan takka dubbachuu fedha. Yoo inni dhufee bilbila illee na gaafate jechuudha. Bilbila ittiin kennu maal jennaani viidiyoo waraabbadhe sana keessatti arguu waan danda'uuf wayin dhaggeeffachuu jira jedheenii dhowwaa jechuudha. Bakka tanuma dubbachuuf. Sanii obsaan qofa piraankii kana daawwadha. Haasaa santi dheeressee jira natti fakkaata. Natti fakkaata. Foonii dhufuu qaba. Na dawwala isaa waan argeef hin arganne sedhe. Hello. A'a ni jira kootu. Foon qofa. Foon qofa. Haya kootu bakka hin jira. Aye. Guys, dhufee jira ibsuuni. Maalina? Much, much, much later. Dhuftee barmaan isaa? Wanni hin finne meeqan? Maali? Gabbaatee jechuudha beekuun danda'a. Hawaasni ta'uu danda'ee jira. Jennaani Allahu Akbar. Hai. Daaniyaan binneera. Ni jira sin jedhe bar. Kun bareeda argatte? Bareeduma jedhee fide gaa wanti hin galu. Cinaacharra naa godhii jedhiinis hin jedhani. Cinaacha na godhe. Cinaachi malee. Aaboo cinaacha inni qabu foon bareedaa hin qabu. Adii kana adii nama nyaachisu. An waan si adda jedhiste maaliif waan biraa naa bitta? Yaa bishii gabbaatee bitattaa yoo hin danda'amu. Gisee hundaa jedhan gisee kan beekaa. Ishi thanks bakka galatoom hayyee kiyya. Ashaan jechuun otoo Hayyee galatoom bakka. Ani fituun danda'u waan ati naaf taate. Ana moo? Ana moo? Obboleeyyan biyya didikkoo eebba dida eebba eebbisaa diidaa abbaa jirmaatii fi kiyyaa boonaayyee abbaa jirmaa ka'umsa kutaa walummaa mataa'uun silki deeme. Maal goota? Maal gootaa? Shee wayi itti gabraas ganna. Wayiin itti dhaggeeffachuu jira haa. Maal? Wayi. Ma? Beela. Wallah? Serious. Bakka akkas taat bishaan kophaatti akkas danfisee ammaan dhaqqabsaaf shir, okay? Awa ijoollee bitaa irraa akkamiin daawwa fiigee bitaa jira. Ati bargaafuun tanteetitti yoo amma ta'eessite natti ni jina itti afaan isaanii walitti cufsisti si'aayyoo. Yoo isaan fedhan gaa. Yoo isaan rabshaa qabaatan gaa. Hai namu rabbasheetuma guddatee mi namni rabbashinii wanni ta'ee guddatni jira hin jiru bar. Adabaan guddifta ijoollee. No adabii adaba garuu taphni taphaa bar ni beekta kan adabaasuu beekuu qabda taphaa fi Ayyee. wanni biraa waan biraati. Gara fuukaa ijoollee xiqqii gara walaa. Gara garafaa garafaa. Ni garafani maali? Akkasii rabshaan qaban isaan deemtee. Hai, ijoolleen gibbii keessa taphachuun homaa rakkoo hin qabu bara. Kun waanuma. Wayi dubra dura. Jeeni boyisi meeshaa jirti. Wallahi? Wallahi. Mee bani dhaggeeffadhu. Ani dhukkubaan. Eh? Dhukkubaan. Wallahi? Ni dhukkubaani. Qullaadha bar. Jeeri yaa bakka. Jeeri yaamee yoo dandeessi bakka naaf dawwalii inni haasofnaa yoo dandeenye dammoo voisumaan haasofnaa bakka akkas hin jedhaa bitti yaa. Maal taate miirra baabaa. Dhullaa ba'ee. Dhullaa waan ni beekta. Maal hin beekne bakka kanatti hin qaban. Wallah. Nallee na ba'ee beeka garuu. Duuballee durallee bakka kanatti hin beekne qabu. Simu fidi gaadiyyaa simu deemee jira. Qoyi kaasii wayiin itti dhaggeeffachuu jirsin jedhi maal akka qajjatasaa wayiniin nyaadhaan simuu. Eessa kaayyatti fayyadamu? Akka. Ansiime fixuun danda'u. Wayi muuziqaa sana maal fa'a? Astaghfirullah. Waan ati naaf taate. Akkamiin muuziqaa fedhasaati? Allah! Kiyya gubadhe! Gubadhe kiyya! Gubadhe gubadhe kiyya! Gubadhe kiyya! Allah dambi kiyya! Dambi! Allah gubadhe! Ati maal eegdita? Allah kiyya si gubde gasuli gubadhe kiyya! Wayyaa! Yaa maal dalagu jettu maal maal akkam kana jedhu? Allah kiyya jettu siin gubadhe jedhe! Mee qaama kee. Qoyi! Kiyya qaama kee qaama. Allah kiyya gubadhe! Wayyaa dambu! Kiyya mataa si dhagaa. Bishaanii. Wanni kun zayitii ofitti himee xiyyaa Si yaayaan wuli. Deemaa deemaa. Yaa al. Amichi bee zayitii si godha. Gubate bar miila miila. Zayitii si na kiyyaa yeroo. Yaa saus kaatee maal taatee Gubadhee jiru gubadhee ummatiyaa gubadhee si jala. Omaan taatus kaatee eessa? Akkamii Zayitii si jira. Naati boltee qabgutu wii ati saamuna natti buujjirtaasaa? Aboo kun zayitii miti? Zayitiidha. Dubboo? Kasabuusaa afaan. Duba kana hojjaa si godha. Allaan gubadhee kolgeetti Ati naaf kun fuufu maaf fuufu deemee maal kolgeetti naaf bitille qaamni cufti na gubate. Amma waan dalaguu na dhibee waan dalaguu jettu na dhibee. Oh, nyaatan dhaabu jira. Sababa kaasatti Ichi naafit kolgeetti naafit. Si daba kayyoo jee. La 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 la. Dabdadde barka. Harka isaas tuqe bishaan. Harki diimatee jira akkamiin ta'ani nama. Obsee caljeeti. Ilmaan si waan ilmaan hin qabne himeet. Imimmaaniin itti bitara gubachuu jira. Obsee bakka gahee uskaasa. Wayi. Bari bitaan nama Bakka boore boore boore. Nafi nama dabar. Ni beeku bakka boore isaan. Maaliin godhaa? Homaan taatee yeroo bishaan zayitii fa'aa dabalee bishaan nu balleessu bara. Bishaan nama balleessu. Nam balleessaa iyyuu nam gubda akkam nam goote bishaan dafaa bishaan of dafaa dhamna fi nam bada. Harki meeqa kasasaa si tuqe? Kana akkuma Hayyee. nama jiru. Tiya yaadni isa kaasa. Wanni takka qabdu beesi lafa bishaan waan haala inni wal silaa wal siuf. Obee jira isaan amma intalatti beektu ayii. Eessi si ofitti beeku. Achi nadiib. Nadiib achi. Nadiib akdasaa alla qob guddasu fabir. Caljee meeqa ina? Alla alla akka fulaatu. Abboo afaan. Fuula isaa bakka koole tiyya. Sun na dhukkubde. Hayyee poole. Na dhukkubde. Qaamni cufti na boba'u jira. Achi baay'ee deemee. Akkam na boba'u Deemee jira. achi baay'ee Eessa been kurchisan naa fide. Abboo achi baadhaa si. Huccuu dhibi naa fide. Tiyya yaa deemee achi baadhaa. Huccuu dhibi Achi deemi naa beekaa fide deemi. gaa. Huccuu dhibi naa fide gaa deemiti. Gubattee miti achi baadhaa deemte. Huccuu dhibi naa fidi. Wayisaatuma nama takka rakkata sana namni gubatee laat kirikiri sana sana Koole. dhabsiisa. Huccuu kan goote achi beekaa dhugaa huccuu si kaachuu beekaa. Allaan gubadhaan maanta. Khayma qotu qotu qotu. Allaan maaniin ta'a. Qotu achi baana qotu mee. Eessatti hin baanite garba hin qabu ani nama akkam namna jaalatu iyyuu hin qabu atillee nama. Saakam toofeetii jedhamee atti makamee si godha. Na gubattee bara Toole. achitti nu achitti hin cuftee na gubattee bara. Saa hoo achi Na gubuu jirti bitaa. Tuba sira achi beekaa qotu as deemi wee. Tiyya qotu as. Allah allaan gubattee Allah ol na fuudhii. Ni hotu. Ol na fuudhii Allah eeg ol na fuudhi. Ol na fuudhi. Ayyoo cinaa kaayi. Harki kiyyaa. Qas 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 jedhamna. Aboo kan gurgura bisu tiyya si laalame ni yaade. Huccuu yana buuti na gubti. Huccuu yana buuti na gubti. So. Cinaa kaayi. Akkasiin gargalchi. Naan gubadhee. Ati yoo nafee dubar yoom furaatu nu nama dookta muchi cufti nu laalakkine na Silaa bishaan harawwaati bara maanta si mumuraa bara bishaan nuugne. Wayi. Taayanii boqolonni godhe kanaa si garane. Maanaa god. Namni immoo humni taa'uu barbaachisaa ta'e. Ayi nyaati akkamiin nuti abbooyi gaafa fichise duraanillee numaan dhaaba. Anaa godhanii si. Maan god. Anaa godha sadeen taa'e habaqaa. Ishee. Deemonni gorgorgita fiti deebi'ee waan qaama bakka isarra godhe bishaan. Ishee. Mee wanni fiti qarqina asirra feeti. Ajjeesan si darba. Xiyyaa deem taa'e yaa akkana godhanii jira. Deebi'ee. Kopheen xiyya cuftinaa dordordalaan dhiqachuu hin danda'u akkamiin ta'a? Yaa sitti maal kanaaf waa isin sadeen maal kennan qabu deem taa'e. Allaan gubadhe bitama naa himamaan naa kennan. Qarqii asii bituu dhabeen tasbee hafsan. Siistaritti yaallee na dhukkubsatti shinalleen akkasi. Qarqii mana afaan si deem taa'e. San jalaa dhaamsi zayitaa haayi. Dhaamsi jalaa. Zayitii illee maal tiya? Ay dhiisi kaa. Deem taa'e haati maal ittiin deem taa'e? Gubuu jira Haa, kaa otuwa. akkamiin ta'a? Eestem. Si doo sitti beekaa. Doo sitti beekaa tokko. Ishee ol na fuudhu akkana hin Tiyya yaa koo Open na godhe achi na geesse. Achi kiyya gubachuu jirta fi daf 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 ol na fuudhu achi na geesse. Istareen daraja piraakidha. Piraakidha wallahi laazim piraakii. Guys, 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 nama akka namaa rifatu qabaachuun maashaallah, wallaahi, wallaahi, wallaahi. Deemu geeffadhu maal jedhama. Kiyyayya babe, akkan hin ta'in gaa. Babe, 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 maanti si dhagaan babe? Mee guys, akkanatti ilaala, Colgate na dibee. Colgate akkana na dibee. Laala, miila kiyya cufte Colgate. Cufi kaa. Cufi kaa kiyyayya. Ishi bakka dhiifama hiyya. Sawaayee. Ishi dhiifama. Prank gisee waan maaluma sabu. Kiyyaan akkan dallanta jedheetin itti bakka hagamta akka akkati naa rifatti laaluuf. Alla akkamiin qaba. Akkati naa rifatti. Maal si rifatti? Haayee bakka aruu dhiistii yaayyaa. Dhiifama kiyya. Haa cufadhu bakka itti. Ishi dhiifama haa. Saba. Salaam alaikum edhi. Egaa mee xiqqoo tokko injiraami qoqqocadhee dhiifama gaafadheeti walitti deebina. Guys, akkuma agartan kan kunoo ibsaan bishaan dhuguu jira. Kiyyaa, dhiifama naa goote mihaama. Sawa ta'ee jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuudhee hordoftoota ibsuu obsa akkam jirtu, nagaa isiniif fayyaadha. Bakka jetanitti salaamna keenya isin gochaa taatee jirti. Numa katamna taanillee haa taatu. Anaa beela qabu. Nama beela qabu. Agartanii. An nyaata faana namni daddafee waliin dhooytee nyaata kana biyya osoo hin eeguuti. Waan akkana naa goote nu laala. Maan qabu. So like, subscribe godhuu dandeenya isin jaa guys, walaa jabeessinuu hedduu galatoomaadha. Mooraan inni jirti. Jajjabaadha isin jenna. Akkasanii comment nu godhuu hin dagatinaa, like godhuu hin dagatinaa. Akkasuma bakka walaa jajjabeessinuu isin jaa, baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Faanuma fitadde. Naaf milkaa'e. Tish. Waan saniin kaasin. Tishiimaan duba amma dhiifama naa goote haya waliin jenne kiyya. Dhiifama si godheera. No. Tishiimaan duba. Pole. Pole kan waan dirisa isin jetti wanni jaamiti. Tish naan jetta Lala duba. kisitti irraa lala. Lala. Tish naan jetta duba. Bakka pole sana. Tish naan jetta duba. Wee anuu si dhiiseetiin jiraan akkana dhiise. Obsi ati gisee fi prank na wanni prank lama faana godhu yaadin. Wee waan akkana dhiise. Na duba tishiimaa. Haa ati lolli maali? Guys, harkaan dhiqanna dhugumaan bishaan. Mee as gabe Colgate fixee asirratti. Mee as jee agarsiisi mul'atu. Nama go. Nyaata mee harka qullaa irratti seetuma Colgate fixee jirti. Kadaabbot. Miilee hajjabtuun ni jira. Hamiila dibattee daabboo dibattee rabbi sodaadha Colgate ilkee rigaan fixee. Baalage. Akkana qaannisisne. Hai ammaan tana nyaata godhe fixee. Nyaata niin godha, ammaan godha, wallahi lazim. Akkasi guys, viidiyoo Nyaata kiyya nyaanni- kun yoo san bohaarsee like godha. Maal jechuudha kunini, ibsuun ni rifatamoo hin rifatu obseedha. Agam takka yaada yookaan hin yaadu kan jedhu jechuudha. Kun teekila አይደለም teekilii miti kun maal jennaani? Agam takka Na beeytaa yoo mucaa wayii jira nageellee irratti jechuudha. Mucattiin beenzilaan of gubdee jennaan mucaan qaama guutuu gubate ni beekta mucattiin. Innaa bakki inni jaaketti ofirraa baasee irraa dhaamsu achi qofa ni beekta. Uummati ilaal kan irraa deemee silaa wanni gochuu qabu kaani dhaabbatanii maal laalan isaa achi callaa irraa dhaamsu argate. Innaa guys, ibsulleen akkasuma. Akkam? Wee obsi. Hai figeesi. Kaamera keessa seennu malee sa'aatii mana argaa seennu sun lakki kiyya hin dubbatani sun hin dubbatani san. Guys, akkasi like, share, subscribe godhaa. Waan nu hojjetaniif hedduu akka nuuf galatooma from watching. Obsi rabbi jedhe gajjeeti hai gilifa yaa dhisi. Ingiliffaa barachuu barbaadan Training godha. Training, like, share, subscribe godhaa. Hedduu akkasin jaalannaa. I love you guys. Mwah, mwah, mwah.